وبركاته البيضة هي خوجمو كون جا قيسن يجلتو أطلع كتجي سبني كل شيء دي سايسين جلا بدي وخان دقتني اتوانتي قدتني سنجل سيسا يوخان سنجلا شوفا مكاتا اتي كبدني بنتني سنجل سيسا نهور دفا أما نفكني خنا switch goona eega switch goonee booda erga switch goonee boodatti sagalee itti guddisuu fi cufuu fi okay qabna jechuudha. Jabeessinee teenyaani kaas gadhiifna akka nama reednuu fida ni obsina xiqqoo erga inni kanatti nuu fide booda akka nama cufee banuu goona san booda akkanatti nuu fida erga xoofnee daataa endafaa kutar kayyoo kanarra gafinna hogguu akkas gafinne nu qalama diimaa ibsa jala kanatti barreeffama diimaa nutti ibsa kan erga xoofnu ammoo okay bilbila sagalee irraa xiqqeessanii erga xoofna gatoofna gabbuuna hogguu kana isin as fiddan inni qalama diimaa barreeffama ibsa hacoofnuun kanaan okay goona hacoofnuun kanaan okay goona okay goona mai akkanatti amma noo fiyyeessi nuu fida gabbuuna yes goona sagalee irraa xiqqeessaniin gabbuuna hacufan kanaan okay itti goona yes goona dabarree jirra erga akkasii bakka tana dhufneen booda kanuma jalqabaa kanarratti okay goona kana booda dhumatee jira jechuudha. Amma ni cufata cufamee banama amma xiqqoo ni tura ni obsitan jechuudha hanga inni banamu ni tura waan ta'eef obsuun barbaachisaadha. dhumatee jira baname akkatti eeganne nuuf fide xiyyaa kanatu yookaan asumatti afaan inni nu ingiliffaa nuuf fila erga kanan nuuf fide yoo fedhe shabakaatti naqatta yoo fedhe next goota kan next godha ol harkifna tajaajila tana raayitii goota ifiifuu hunda daawunti
itti goona, next goona. Akka taara kan of fida yoo fedhetti guuttataa, yoo fedhe next goota. Kanallee next goota. Kan ammoo nootaankii jettee jala gabbuuta akhira. Next goota, Skype goota. Kanallee Skype away goota. Ol harkifta, accept goota. Email af kana barbaanne escape goota. Ammallee Skype goota. Booda banatta, dhumatee jira finish goota. All done. Akkasitti sirreeffachuu dandeessanii jechuudha, haaree godhachuu. Akkuma isin galtan kanatti haareetti akka waa takka hunu guututti irraa haqame deebi'ee jechuudha. Haala kanatti gubachuudhaadha. Yoo inni allagee yookaan taabaan hatee yoo chaarjii dafee fite akkana godhuun furmaata tokko.